بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya ka Islaamaa, darsii kana yookaan immoo gorsa kana dhaggeeffachuudhaaf qophooytanii bakka jirtan hundi keessan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isin jechuudhaan, barnoota keenya garee da'waa fi barnoota afaan Oromootiin keessatti barnoota odoon jalqabne duratti gorsa gabaabaa walaloo qophooytee jira. Nama barachuudhaaf karaa seene, nama barachuudhaaf ilmii barbaadu, haalaa fi naamusa qabaachuu qabuu fi haala inni irratti argamuu qabu, odoo ilmiin baranne duratti qabxiilee insha Allah nu gorsitu walaloo hanga beeytii 18 waliin laallaa insha Allahu ta'ala. Beeytiin tuni "نبذة في وصية طالب العلم" jetti, beeytii 18. Walaakin asliin isii akkuma asirratti agartan kanatti "المنظومة ميمية في وصايا والآداب العلمية". Namni barreessee Xaafiz ibni Hakam ibni Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala, isaaniitu barreesse jecha. Manzumaa tan akka malee bareedduudha. Namni maktaba irraa bitattanii jala deemtu, yoo jala deemtanii irraa barattanis bareedduudha. Manzumaa san keessaayi ka xaalibul ilmii beeytii 61rraa hanga beeytii 80 waa'ee xaalibul ilmii dubbatti. Sani insha Allahu ta'ala waliin laalleetitii waliin barachuudhaaf deemnaa bi'iznillaahi ta'ala. Beeytiin suni waan jettu asirratti laalleeti baranna, baarakallahu fiikum. Akkuma asirratti isinii mul'attu irratti maal jaa abbaan walaloo asirtti jalqaba jechuu bi'iznillaahi ta'ala. "يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم". طيب، يا طالب العلم، yaa ka ilmii barachuudhaaf hamilee qabu, yaa ka ilmii barachuudhaaf karaa seene. يا طالب العلم jechuun namin ilmii barachuu barbaade, gorsiin dura isii gorsuu jaa sheechichiin: لا تبغي hin barbaadin, لا تبغي hin barbaadin, yoo ilmii barachuudhaaf karaa seentu hin barbaadinii ja. Wanni hin barbaadin je به أي بالعلم, ilmii tanaa lakkiftee waan biraan barbaadin. بدلا jijjiirraa jechuu. Asitti بدلا jechuun jijjiirraa, بمعنى yoo wanni lama sitti dhufte, filannoon lama sitti dhufte, ilmii fi waan biraa, waan biraa san fudhattee ilmii hin lakkisini, ilmitti hin jijjiirini, ilmii tee fudhadhu, ilmii tee qabadhu jechuu. Fakkeenyaaf horii fi ilmitu si dura dhufa, kamiin filadhaa yoo kan si dura dhufu taate, ilmii filadhu jechuu. Yoo ilmii barachuudhaaf ammallee karaa seente, rakkoo adda addaatu si mudata. Rakkoo san sabbariiti, obsiiti, ilmii san irratti jabaadhu, ilmii filadhu jecha. Yoo akkas gootu taate hoo, فقد dhugumatti ija dhugumatti ظفرت أي فزت, dhugumatti milkooyte. ظفرت jechuun asitti milkooyte yookaan immoo ni milkooyta, ni milkooyte jecha. Milkaa'uu tana keessatti shakkiin hin jirtu jabeessuudhaaf sheechichiin waan jee: "ورب اللوح والقلم". Waawin tun واو القسم jedhamti. "ورب اللوح والقلم", rabbii lawxiitii fi rabbii qalamatti kakadhe akka ati milkooytu, فقد dhugumatti wannin suni ni argamti je'eetiti kakuudhaan jabeesse jechuu abbaan kitaabaa Haafiz ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Tanaaf ilmi namaa yoo ilmii barachuudhaaf karaa seene, rakkoon adda addaa isatti dhufuun isaa hin ooltu. Yoo rakkoon adda addaa akkasitti dhuftu taate, waan hunda keessatti ilmii dura dursii, ilmii dura dursiiti, waan kaan if booda deebisi jechuu. Hin jijjiirin ilmi. Yoo akkas gootu taate, ni milkoote jecha addunyaa fi akhiratti illee. Eegasii sheekichiin: "ورب اللوح والقلم", rabbii yookaan gooftaa lawxittiin kakadhe. Lawxi jechuun gaa waan rabbi subhaanahu wa ta'ala quraaniin odoo hin buune duratti bakka irratti katabe jechuu, barreeffamee taa'ee jechuu lawxiin. Walqalamilleen qalama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiisa rasuulaa keessatti akkuma nu dhufetti, awwal maa khalaqa, waan Rabbiin dura uume qalama uume. Faqaala lahu uktub, barreessi jedheen. Sanitti kakachuu jira jechuu abbaan kitaaba kanaa. Rabbii lawxii fi qalama sanitti uumetti kakadhe, dhugumatti ni milkooytaa, shakkiin keessa hin jirtu jechuu isaati. Yoo sheekotiin walaloo tana sharhii godhan, Rabbiin wannin uume hedduu jira, maaliif lawxii fi qalama kana filate yoo ka jennu taate, lawxii fi qalamni kun waan itti barreessanii fi waan irratti barreessan, waan irratti barreessanii fi waan itti barreessanitti kakate. Kuni wanni nu garsiisu, namni xaalibul ilmii Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaaf laaffisee waan irratti barreessu argachuudhaan, waan itti barreessu argachuudhaan, Rabbiin ammallee ijaa kanneefi harka itti waa barreessu eega kanneef booda, ni'imaa Rabbii kana hin dagatiin jechuudha. Rabbii ni'imaa isaaf kanne kana, yoo ilmi barachuuf deemu, ni'imaa isaa kanne kana hin dagatinii je'eeti achumaan gorsa dabarsuu fi sheechichiin waan kanatti kakate jecha. Eegas isheenin maal jee? Waqaddis ilcilma واعرف قدر حرمته في القول والفعل والآداب فالتزمي. وقدس العلم، علمي تنلي قل قل ليسي. قدس jechuun qulqulleessuu yookaan immoo kabajaa kenniif yookaan immoo sadarkaa isii beeki jechuudha. Waqaddis ilcilma, ilmii tana waan isiin hin malleerraa qulqulleessi. Ilmi qofaa miti. Yani namni xaaliba ilmiin waan isaan hin malleerraa qulqullaa'uu qaba jecha. Waqaddis ilcilma ay waqaddis ahlul ilm. Nama ahlul ilmiif illee, xaalib ilmi illee, ilmi illee qulqulleessi yookaan immoo sadarkaa isaanii beeki. Eegasi waqaddis ilcilma eega je'e booda, wacrif, beeki. Beekuu qabda, odoo barnoota hin jalqabne dura wanni ati beekuu qabdu maali? Qadra. Qadra jechuun sadarkaa beekuu qabda. Hurmatihi, sadarkaa kabajaa isaa. Kabajaa hurmatihi, haantun damira isa deebitee ilmitti deebite jechuudha. Kabajaa sadarkaa guddoo, kabajaa guddoo akka qabu sadarkaa isii beeke ilmi odoo itti hin seenne duratti. Yoo odoo itti hin seenne kabajaa isii, hurmaa isii, ulfina isii yoo hin beeyne, ilmii sanirraa fayyadamuu hin danda'u jechuudha namni tokko. Tanaaf sadarkaa isii beekuu qabaa jechuudha. Sadarkaa inni beekuun sani haala kamiini? Fil qawli, dubbii isaa keessatti, wal fi'li, hujiidhaan, jechaan, hujiidhaan kabajaa ilmii eeguu qaba jecha namni tokko. Namniin eenyunnin? Xaalibul ilmiin tokko jechuudha. Xaalibul ilmiin tokko, ilmiin baradha namtichi hin jiru, kabajaa isaa eeguu qaba jechaa fi fi'liidhaan. وكذلك والآداب فالتزمي. والآداب، آداب naamusa heera ilmiitti rarra'u, faltazimii jechuun jabeeffadhuuti hojiirra oolchi. Asitti sheechichi waliigala nu himaa jira jecha. Aadaabiin ilmii xaalib ilmiin qabachuu qabu insha Allah tokko tokkotti nu fida jecha sheechichi. Amma asitti akka waliigalatti namni ilmii barachuudhaaf lafaa ka'e, namni ilmii barachuudhaaf karaa seene, heera naamusa ilmiin irraa barbaaddu san eeggachuu qabaa jechuudha. Maaliif yoo qadriin hurmatihii jee kabajaa jenne, yoo kabajaa ilmii hin kennineef maal gara jechuudha? Ilmii san irraa qooda fudhachuu yookaan immoo waan ilmii san irraa argatu hin argatu jecha. Akkuma Rasuulin sallallahu alaihi wasallam, laysa min ummatii man lam yujilla kabiirana ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. Tanaafuu taqdiisa godhuun, kabajuun nama ilmii qabu sanillee maal godhuu qaba jechuudha? Kabajuu qaba jecha. Laysa min ummatii, ummata kiyyarraa himite je Rasuulliin, man lam yujil kabiirana, ka guddaa keenya hin kabajin, ويرحم صغيرنا، xiqqaa keenya kan rahmata hin godhiniifi، وكذلك ويعرف لعالمنا حقه، nama caalima keenyaaf haqa isaanii namni hin beekini nuti irraa himiti je Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf asirratti wal agarru maali? Ilmii fi warra ilmii baadhate ulamaa illee sadarkaa isaanii beekuu qabna. Waan isaan barreessan, waan isaan nu barsiisan jala deemnee. Hojiirra oolchuudhaan barachuu qabna jechuudha. Eegasii sheekichiin: wajhad bi'azmi qawiyyin lan thinaa'a lahu law ya'lamu al-mar'u qadra al-ilmi lam yanami. Wajhad je, tattaafadhu, qabsoo godhi. Yaa xaaliba ilmi jechuu, ammallee gorsin xaaliba ilmitti deemaa jira. Wajhad, ammallee jabaadhu, irratti dawaami. Amma qabsoo ati gootu suni bi'azmin qawiyyin. Azmi jechuun murannoo, murannoo ta akkam taate? Qawiyyin, ta cimtuu taate jecha. Murannoo cimtuu taateen qabsoo tee jalqabi. Qabsoo ilmii barachuudhaaf lafaa kaate sani bi'azmi qawiyyin, murannoo jabduu cimtuu tataateen jalqabi jechu. Ammoo yoo ati murannoo cimtuu saniin juhdii goote, wanni sirra argamuu hin qabne lan thinaa'a lahu. Lan thinaa'a jechuun ta hififachuun, hififanna yookaan hififachuu, dadhabiinsa tan qabne jechuun. Lahu ay lil'ilmi jechuun, yookaan immoo lahuun tuni ijtihaadatti deebite jechuun. Qabsoon ati gootu san ta ittiin hin hififanne jechuun, hififachuun keessa hin jirre jechuun, ta addaan hin cinne jechuun. Tanaaf namni tokko yoo ilmii san barachuudhaaf deemu hififachuu hin qabu jechuun. Arra waan barate, boru yoo waan barate, kaleessa waan barate irra deddeebi'eeti irra dhaqachuu qaba, jabaachuu qaba, hifachuu hin qabu jechuun. Maaliif? Rasuula sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti dhufee jira. Wanni hadiisa keessa jiru maali? Rasuuli hin kadhate, du'aa'ii kadhate. Allahumma inni as'aluka thabaata fil amri wal aziimata ala rushdi. Allahumma, yaa Rabbii kiyya, inni as'aluka thabaata fil amri. Hujiin anu hojjedhu karaa Rabbitti, hujiin anu hojjedhu ka Rabbitti na dhiyeessitu, ibaadaa fi waan mara keessatti. Allahumma inni as'aluka thabaata. Sanirratti dawaamuu, sanirratti turuun si gaafadha. Ammallee wal aziimata ala rushdi. Ammallee jabeenya qabsoo guddoo qaceellummaa Rabbiin naa fide kana kan inni hojiirra oolchuu jiru kana sanirratti akkaan dawaamu, akkaan jabaadhu, akkaan qabsootti godhu yaa Rabbi na dandeessisi jee Rasuulin sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii kadhatan jecha. Eegasii law ya'lamu al-mar'u, yoo silaa ka beeku taate, eegasii law ya'lamu ka beeku taate, hin beeku malee eenyunnin namnin xaalibul ilmi tokko jechu. Law ya'lamu ka beeku silaa taate, almar'u namnin tokko, mar jechuun nama tokko jechu, ka waa barachuuf deemu namnin tokko, law ya'lamu ka beeku silaa taate, hin beeku malee, qadra, qadra jechuun sadarkaa, ilma, sadarkaan ilmiin qabdu silaa beeke, lam yanami. Lam yanam jechuun hirriiba rafaa hin oolu galgala guutuu jecha. Ilmii san irra dhaqachuu fi ilmii san barachuu maal godha jechuudha? Yeroo xiqqoo muraasa tokko hin kenna jecha galgala. Lam yanam jechuun guutumattu hin rafu jechuu odoon tahini, yeroo muraasa tokko maal godha jecha? Ilmiidhaaf yeroo kenna, galgala guutuu rafaa hin oolu, hin bulu jechuu. Tanaaf nutilleen yeroo ilmii barachuudhaaf lafaa kaane maal godhuu qabna jechaadha? Qabsoo guddoo godhuu qabna. Baarakallahu fiikum. Beeytiin arraa insha Allahu ta'ala waliin laallu hangana fakkaatti. Beeytitti aantu immoo yeroo biraa insha Allah boruu itti deebineeti wal barsiifna. Arraan tana insha Allahu ta'ala wanni barannee beekuu wanni qabnu maali? Namni ilmii barachuu deemu tokko rakkoon isa mudattuun ooltu sanirratti badala godhuun qabu, jijjiiruun qabu jecha. Ilmii san achi lafa kaayee rakkoo isarratti dhufte san yookaan gama horiitiin, gama diinagdeetiin jijjiiruun qabu san baranne arraan tana. Lammaffaa, namni tokko ilmii barachuuf deemu sani kabajaa kennuu qabaaf, wanni lammaffaa baranne jechuudha. Ilmi san kabajaa kennuu qabaaf, abbaa ilmi itti barsiisu sanillee kabajaa kennuu qabaaf, nama ulamaa illee maal godhuu qaba jecha? Kabajaa kennuu qabaaf. Ammallee heera ilmii itti baratan sanillee eeggachuu qaba, heera san itti dhufna. Ammallee yeroo ilmii tana barachuudhaaf lafaa ka'ee karaa seene, waan inni irratti qabu, waan irra jiru maali? Jabaachuu qaba, qabsoo godhuu qaba, ta hififachuun keessa hin jirre san baranne arraan tana insha Allahu ta'ala. Beeytii itti aantu boruu yookaan immoo itti fufna insha Allahu ta'ala. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.